Laal galooto gullalleen kan tufaa laal galooto gaara bichuu turii laal galooto galaan finfinnee maasee. Xinqishaa mi'aawu baala ciniinanii ilaalu. Paappayaa bilchaates tuttuqanii ilaalu. Maal paappayaa qofa? Abukaadoos, gishxaas, anaanasis qaamuma miira keenyaatiin adda baafannee ilaalla yookaan adda baafanna. Buna diimates ijaan ilaallee adda baafanna. Tole lubbuu koo. Egaa amala namaa hoo maaliin adda baafannaa? Maaliin adummaa isaa, midhagummaa isaa yookaan immoo gara laafessummaa isaa ta'uu adda baafanna? Ijaan yoo ta'e ni kolfita ilkaan kee miidhagaa sanaan harkaan yoo ta'es lallaaftee bareedda qaamni kee sun. Keessumattuu ni yaadatta yeroo jalqabaatiif dhuftee yennaa nama keessaa dabtara koo na gaafattu anis naasuudhaan of dhabeetan mamii tokko malee dabtara koo baaseetan siif kenne atis fudhattee gammachuudhaan of dhabde. Guyyaa sanaa kaafnee natti dhi'aachuu, natti kolfuu, natti baacuu jalqabde. Anis gammadee aamin jedhee si fudheetan qobummaa na miidhee ture sana siin irraanfadhe. Waliin taphachuu, waliin kolfuu, mukuu wal baasuu, yaadaan tokko ta'uu, wal gargaaruu, waliif yaaduu, waliin nyaachuu, waliin bashannanuu amala keenya jiruu keenya ta'e. Yoo xiqqoollee waa taate naasuun natti dhagahama. Yoon kufe heellee lubbuu koo jettee daftee ana caalaa naaf naata ture. Yoo ati kutaadhaa hafteeyyuu ana hirribatu na qaba. Barumsan jibba. Haasaatu natti hadhaa. Yennaa kutaadhaa baane immoo dhaqee manaan si gahee osoon sitti adda bahuu gadduu osoo keessi koo na jibbuu obseen gala. Gara mana kootti itti deebi'a. Galus waa'ee kee yaaduu abjuudhaan si arguu dheebuu kee beela kee. Uff. Hiyoot koo ati immoo akka waan jaalalaan na jaallattu kolfaa jaalala naaf kennita. An jaalaluma isa kan Adamii fi Hawwaa, isa kan Roomiyoo fi Juuliyeet se'een qusannaa tokko malee jaalala keetiin of cuube. Ati garuu faallaa sanaati. Guyyaa tokko akkuma amala kootii gammadaa osoon si gaggeessaa jiru lolli ati natti bante nama wal beekuufi miti nama wal hin beekneefuu hin madaalu. Anis nan rifadhe. Si osoo hin ta'in nama biraan si se'e. Abjuu natti fakkaatte. Bakka wanti hundi faallaa natti ta'e. Anis yeelloodhaan mataa koo cabsadheen ofirra deebi'e. Jireenya koon jibbe. Keessumattuu akka ati jaalallee dhiiraa qabdu yennaan dhaga'u shirri kee naaf gale. Yaadni kees tokko jedhee naa dubbifame. Sana booda abdii sirraa kutadhe. Qobummaa koo irraanfadhee ture sana itti deebi'ee jiraachuun jalqabe. Ati ammas fuula kee natti ibsuu feeta. Ani immoo nan miidhama. Yoo sitti siqadhe ammas jaalala keetiin cuubamuun koo itti fufee miidhaa jaalalaa keessa seena. Kanaaf fuula koo sirraa deebifadhe. Kanaafan osoon si jaalladhu garaa koo albee doomaadhaan mure jaalala koo. Maaliifuu nagaa naaf jiraadhu. Jaalala gaariin sii hawwa. Jaalallee kee miftaadha. Jaallatamtuu Hiwoot naga'aatiif iddoo jirtutti. Miidhaa jaalalaa keessa seena. Kanaaf fuula koo sirraa deebifadhe. Kanaafan osoon si jaalladhu garaa koo albee doomaadhaan mure jaalala koo. Maaliifuu nagaa naaf jiraadhu. Jaalala gaariin sii hawwa. Jaalallee kee miftaadha. Jaallatamtuu Hiwoot naga'aatiif iddoo jirtutti.